لما خدوا برماني كقبضوا وخدوا إيه والله يعني ما كبيوتي هادو لفبالي راكي هالرجل دوات أيوة تدي ما تيجادو مسمنا نوما دكنا عندي ما سيفكاتو انت ومودينا كنا ما نسي عملنا يا رب غافت وجهي أم جامي كودن دي مسلافة ما نسي أكتم نسل عليه جرا كرسيستي ni كرسيستي ما أنتي قاتي سانغوا مولدو دوبا كم تنامزا غافت أما غافت ليه بديرات دي غافت كرا أنت اللي بودا كم جري غافت إذا أدم كنت أنت هنا إيه كبر لافت متنتي نمي دور ما كم سجمر إجال لافا نمي دور ما كبر كي كانت كاميرا برد فينين كبا ونجو جي متى كبا Così fakkaatteen taa'in kun on jira miti muka bakka akkaan itti buute fakkaatteen. Ufuma kan keeti. Kophee karaa kana gubbaa dhaabbatte. Ammaa kun waan muka fakkaatu kana kortee. An kophee akkasii namaa kannaafi magaalaa bitatti rabbiin kiyyan agarsiifne wallaahi laazim. Rifeensa ofii kan asit beebii heerii kan asit gabbaafte. Nyaara kana haadatte. Hidhii kana mucuceensite jechuudha akka waan jalii wayii jala tarte kana hunda mucuceensite. Suutumaa jakooraa fardaa fakkaatu kan ufi keette. Jallisii qonnaan akkana. Kopheen duudaan tula sana haatee achi dhaabbatte sana gubbaa dhaabbatteeti. Gof gof gof. Jedhaa deemte gaafa abbaa manaatii waliitti. Akkamiin jira magaan? Eesh yaa ukhti lee. Gaafa isaa waliin jirtu hooma fakkasin godhatin habiibti. Haadhamee maal goota maal godhu duwwaa jechuudha hin jiraa miti akka dullacha gabaa irraa galee horii qooqee gabaa irraa galchan hingi. Isaa waliitti kalaas innis hiike si biraa deeme. Ati mee maal godhachuu beebii heerii baafattee hidhitan mucucuk godhatteetiin bulloo taphatti hadha isaa waliitti. Bullaa kiyya bullaa. Gaafa duraaniin isaa waliin jirtu dhoqqee dallarraan darban taateetu. Miskiina wallaahi hidha shaamini biroo. Lee habiibti usara isin gorsuu birinti kanarraa dhufte laguun irraa dhaabbatte wallaan. Akhi tartiiba fi godhaa haa oromoo wallaan isin jaaladha ijoollee Saudi Arabiyaa. Obboleessati dhiiraa mazraa dhuftee mi'ee shat je'itii gisa dhuftu jaartan ta'e bir mataa kan kee cicciradhoote jijjiirama fide. Nuti wanni kanatti sin jalaa yaaluu fi dhiira rabaa tashettoon nama goota nagarra wajjinillee rafuu baannu ittillee dabalamuu baannu zinallee hojii dalaguu baannu heerumillee hoo baanne akkaataan nuti barbooma nuti hojjettuman namaati dhaggeeffadhu sitti himaa Maammadoo anama hojjettuman namaati si galtee giseen jaarsa namaa akkasii san arga yoo akkatti itti himta qabeenya qaban gaanuti qabeenya hin qabnu sin jaa bakareen obboleessa kiyya jiruun qabeenya irratti rarraasin namni jiruu haga jiraatan keessa walirraa qimamuudha si galtee addunyaa tana qimamatti naqanii firraa tolchuudha malee qabeenya jechuun tirfiidha jeetii yaadan dhugaan sitti hima.